Biraa baate malee jarrattiin bira namatti buutu. Nama biraa baate isa biraatti gad deebi'a. Miidhaa guddaa kana sanaatu fidaa jechuudha. Kanaaf wanni isinitti dhufu takka amma xaa'uun faa sodaanna nuti. Xaa'uun garaadhaati sodaanna. Osoo Rabbi sodaanne xaa'uun sodaannaa jechuudha. Dhukkuba adda addaa kan dhufu cufaa'u falaa takaafuuhum wakaafuuni in kuntum mu'miniin kan Rabbiin keenya jiru wa ilma namaati. Waanuma dhufu hundaa'uu takkallee hin sodaatinaa anuma sodaadha. Anu bichaa sodaadha. Maaliif Rabbiin warra isa sodaate hunda wajjin jira. Inna Allaha ma'a allaziina ittaqaw wallaziina hum muhsinuun. Haga jirtan anuma sodaadhaa toltuma bichaa hojjedhaa nuun jedha. Tola dalaguun jireenya keenyaaf faayidaa akka nuuf qabdu jireenya keenyaaf. Badii hojjetuun ammoo toltuu yoo hojjette umriin namaatu ni dabalamti balaa nama hojjetu umriin isaatu ni gabaabbatti jechuudha. Kanaaf waan jiruu addunyaa irratti faayidaa isiniif qabu tan akhiratti bu'aa isiniif qabdu hojjedhaa wanni nuun jiruuf kana. Yoo kana hin ta'in ammoo waman aarada namni badii malee tolarraa garagale. Hadiisni Rabbii Qur'aanaa fi hadiisa kanarraa namni garagale jechuun itti kafruudhaa miti. Hadiisaa fi Qur'aana kafruudhaa miti. Kufrummaan hamtuun waan dhagayan itti dalagatuu dhabuu kana. Qur'aana dhagayan, hadiisa waan dhagayan itti dalagatuu dhabdee dantaa dhabuun fa'inna lahu ma'iishatan danqaa addunyaa qofa rakkoon adda addaa addunyaa nama mudatuun Rabbiin maal dhabeeti nu zallama. Nuti Rabbiin nu fide Rabbii tana nu godhe jechaa jirra. Toobatu qabna yoo toobanne Rabbiin keenya waan feetee nu waan haqa namaan ta'in. Ma'iishatan danqaa wa nahshuruhu yawma alqiyaamati a'maa jaa Rabbiin keenya as qofa irratti balaan nuti hojjennu tun as qofa nu jalaa naftu laala. Guyyaa akhiraatiis ballummaan kaafamaa jira. Ballummaa jechuun maali? Qalbiin tee haqa Rabbii san wallaalu, Rabbii kee wallaalu, diin kee wallaalu, gaafii irratti deebii dhabu, gaafii si gaafatan irratti deebii dhabu, waan amantaa addunyaa tanarratti Rabbiin irratti jiraadhaa nuun jee tanarraa qalbiin tee si bayxi jechuu haqa kana beekuu irraa bayxi. Badiin arraan tana hojjennu tun tan as qofatti nurraa haftuu miti. Ta boruufis kasaaraati. Addunyaa tana irrattis nuuf kasaara, akhirattis nuuf kasaaraadha jechuudha. Kanaaf haqa isaa Rabbi nu haa dubbisu, haqa isaa Rabbi nu haqa Rabbi nu haa carraasisu. Namni haqa kanarraa baqe addunyaa irrattis ballummaan ballaadha, akhirattis ballummaan kaafamaa addunyaa tanatti barakaa isinirraa deemaa jedha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Arra carraaquu malee barakaa garree numa carraaqna halkanii guyyaa horiineetii barakaan jirti maaltu barakaa oof Rabbi biraa Rabbi biraa barakaan ni haqamti hin haqamtu. Kennaan isaa hoggu takka halkanii fi guyyaa keessatti hoggu takka irrinni hin jiru jechuudha. Waan ganama nuuf murteesse nurraa hin muru. Yoo abbaan firraa mure ammoo qubni harkaa kun yoonii fi amma firraa murre guyyaa keessaa nuun mayru beeka. Ganama Rabbiin nurraa hin murre guutuudha nu uume. Guutuun ganama Rabbiin keenya nu uume kun yoon amma ka'ee firraa mure naan biqilu gana. Kheyraanni ganama Rabbiin nuu murteesse sunis yoo carraaqqanne guutuudha nuuf galuudhaaf jiraata. Yoo nuti immoo firraa murre akka humna citteessanii wanni nuu deebi'aan jirtu jechuudha. Mindaa keenya warra ifii firraa murre Rabbi nu haa godhu. Yoo asirratti nutummaan firraa muruu baanne. Rabbii waa takka illee nun tuqu jechuudha. Rahmata isaa Rabbi nu haa kennu. Iimaana isaa Rabbi nu haa guutu. Sodaa isaatiin warra oolee bulu Rabbi nu haa godhu. Sodaa isaatiin warra bobbee galu Rabbi nu haa godhu. Yaa ayyuhallaziina aamanu ittaqullaah. Anuma bichaa sodaadha. Wakuunuu ma'a saadiqiin. Jam'aa taatee nama wajjiin deemtullee maraxadhaa dhaaban Rabbiin keenya hoggaa akkana jiru. Kijibaadhaaf saahiba hin ta'inii, kijibaa wajjin saahiba taate nama kijibu birallee hin taa'ini. Wakuunuu jiraadhaa ma'a saadiqiina warra dhugaa dubbatu wajjin jiraadhaa nuun jedha. Nama kijibaa waan ifii beeku san si dhaalchisaa biraa fagaadhu dheeysi irraa hin saahibinii. Kijibni kun akka addunyaa fi akhiraa nama dhoorku. Maaliif Nabii Muhammad alayhi salaatu wassalaam alaykum bisidqi amaanaadha isinirratti qabamte qabadhaa jabeeysa dhugaa dubbatu fa'inna sidqa yahdii ilal jannaa dhugaa dubbatuun kun matammaan isiitu jannata nama geeysitii jedha. Wa innal kadhiba yahdii ilan naar kijibni matummaan isaatu ibidda namatti kijibde gubde ifiifis if gubde addunyaa irrattuu kijibni faayidaan qabu akhiraas kunoo isumaatu azaaba nama geeysaa jedha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wanni balaa ta'e waan carraaqqii nuti carraaynu tana hundaahu osoon firooyne daraaraa wanni nu harkaa buusu kijiba sinqii godhanne kana jechuudha. Kijiba har'aaf sinqiidhaaf qopheeffanne kan boruuf cinqiidhaa kana. Balaan gurguddaan kana jechuudha. Hadiisa tokkicha kana dhugaa dubbadhaa dhugaa irratti dhugaan jannata nama geessa. Ammoo kijibni irraa fagaadhaa kijibni kun gara azaabaatti nama oofaa azaabatti nama geessaayii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kana jedhe. Amma keessatti namnummaan kijiba sinqiin godhan namnummaan kijiba sinqii godhatee kanaan bubbee hin galle hin jiru jechuudha. Raashina jechuudha irra kijibni. Nama ni fudhachiifta kijibaan amanamaa if ni goota Rabbiin hoo laa yakfaa alayhi khaafiyaa wanni takka isarraa hin dhokattu hogguu ati kijiba afuuftu saniis kan yaada qalbii tee keessaa osoo arrabatti irratti ol baaftee hin dubbanne hoggaa qalbiin tee kijiba irratti ijaaramtu san beeka. Rakkoo har'aa jalaa kijibaan ba'uu maa barbaanna? Dhugaa dubbannee guyyaa boruu saniif yoo sinqooyne hoo irra bareedduudhaa miire akkasitti irra bareedaadha jechuudha. Dhugaa dubbadhuuti yoo dhugaan nama gubetti gubadhu. Kijiba irraa fagaadhu. Kijiba irraa fagaadhu. Kijibni bu'aa hin qabu. Waan faayidaa hin qabne jala deeman. Haqa irratti Rabbi gad nu haa dhaabu. Qalbii teenya warra haqa fudhattu, warra dhugaa irratti hundaa'u, warra dhugaadhaan biqilu Rabbi nu haa godhu. Warra kijibni xoolaqu, kijibni waan nama xoolaysaa takka namni ni dheeysa. Warra kijibaan ni magarra jee kijibatu. Warra kijibaa Rabbi haa xoolaysu. Warri kijibaa xoolaynaan kunis ni jiila jechuudha. Warra kijibaan xoolay Rabbiin ammallee dhabama. Warra haqaan mayre Rabbi nu haa godhu. Warra haqa isaa dubbatee haqaan yoo dhugaa dubbattee asirrattillee yoo dhugaa dubbattee dhugaa sanirratti rakkoon dhuftellee dhugaa wajjin rakkoon jirti malee kijibaa wajjin rakkoon hin jirtu addunyaa tanarratti. Inni dhugaa harkaa qabu rakkoon adda addaa isa mudatuun numa nafe. Hadiisaa fi Quraana qabattee yoo deemte dhugaa jiru kana irratti hundooftee yoo deemte gufuun numa hin dhabamne. Kijibni ammoo baadhatee nama kijibaan deemu hedduu xoolakinsa hin qabu nama biratti. Guyyaa boru qaanyii guyyaa boru yoo ta'e malee. Dhugaan kun biqilli isaa akka kijibaatii miti. Kijibni akka abba dabbootiyya. Abba dabboo rooba tokkoon dikee irraa hoggaa mayra hafuuf jee guddataa jechuudha. Guyyaa aduun takka itti baate aduma takkaa goggoyse jechuudha. Dhugaan jiru kun asirratti illee nama dhiphisu, nama biratti illee nama dhiphisu. Dhuguma hanga jiru saniitu hundaa'ee funuunee dagaagee si gaaddisa teessisee gaaddisa isaa jala teessee namni biraallee gaaddisa isaa sanitti gattaa'ee hafuura fudhataa jechuudha. Dhugaadha jechuudha. Kanaaf dhugaa irratti Rabbi nu haa hundeessu. Dilii teenya hunda Rabbi nu haa araaramu. Dilii teenya hunda Rabbi nu haa araaramu. Tan silaa sodaannus warruma isa sodaatee waan sodaatan jalaa bahu san Rabbi nu haa godhu. Yaa ibaadii, yaa gabroottan kiyya. Akkana nuun jaabar. Yaa gabroottan kiyya jaabar. Wal hin miidhinaa. Anis isin hin miidhu. Wal jaaladhaa. Anis isiniin jaaladhaa nuun jedha. Hoggaaniif isin jaaladhe gurraan isiniif ta'a. Harkaa ija teessaniitiin isiniif ta'a. Akkana nuun jedha. Mee tanaa achi akkam? Namni Rabbiin gurra ta'eef, kan ija ta'uuf, kan harka ta'uuf miila nuuf tahaa ta silaa fagoo jirtu san, ta silaa miila qabaatteef balaa fiigaa nu dhuftu san, ka qilleensa irra jerjeru saniitu nu bira jira. Bakka dhuftetti balaa roobni samiidhaa gad bu'e, ka haroo keessatti gad bu'e, raaree ta'an way seena. Ka raaree keessa bu'eetu deemaatti dhaqa malee, harotti itti dhaqa malee. Bishaan haroo keessa gad bu'u sani balaan bakka buute sanitti bakkuma sani Rabbi haa dhaamsu malee waan buuteef qabdi. Warri Rabbi sodaate waan sodaatu hin dhabu hin qabu. Rabbuuficha sodaata. Waan biraatiif garaan keessan bucbuc isin hin jiini. Badiirraa warra garaan bucbuc je'ee garaan hamtuu carraaquu irraa qalbiin isaa isa dhoowwitu san Rabbi nu haa godhu. Nama qalbiin isaa balaarraa isa dhoorkite Rabbiinuu isin bira jira. Waa takka waa takka hin sodaatina. Waa takka hin sodaatina. Namni Rabbi sodaate waan sodaatu takka hin qabu. Waan silaa sodaatu hunda jalaa baha. Rabbiin nama baasa. Fatawakkaluu in kuntum mu'miniin laa. Narra kaayadhaa. Yoo anuma sanuu quba qabaattan, yoo anumattuu amantii qabaattan, namni ifitti hin amanin lola tokko arku ni dheeysa laal. Lola tokko yoo arke miila kiyyaan na baasaa jedha. Namni Rabbitti amane ammoo ziq je'eetuma dhaabbata. Ibudullaah ka'annaka taraahu. Rabbii keessan gabbara ka'annaka taraahu akkuma waan ijaan laaltanii isin isa gartaniitti Rabbi gabbara. Fa'in lam takun taraahu yookaan Rabbii keessan ijaan laaltanii arkuu yoo baattanillee fa'innahu yaraaka bar inni kunoo ija teessanii bar ija teessan ta'eetiin jira jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ija teessan ta'eetiin jira jaa. Namni ijaan waa ofirraa arku Rabbi garraan Rabbiin fuuldura isaatti jira. Yoo kana Rabbiin kana wanni dhufaa sun ka Rabbi fuute yoo taate isa fuutee si kutti malee isa bira sitti hin kuttu bar na bira sitti hin kuttuu. Waan si dhufe harkumaan firraa hin qabdu. Harka keeti ani naa sirraa qaba jee jira Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Naa sirraa qaba. Waan sodaan hunda jalaa kan nama baasu eenyu Rabbi. Jalaa nu baasa. Waan sodaannu jalaa kan nu baasu jalaa nu baasuun qabeeti nurraa hidha jechuu balaa. Qabeeti hidha Rabbiin. Bakka balaatti buuse sanitti achuma dhaamsa malee hin oofu. Wanni deemaa hundinuu ammas abbaa buuteef qabdi, abbaa dhufteef qabdi. Warra ajaja Rabbii didee waan Rabbiin jibbu warra hojjateef jecha wanni dhufaa hundinuu dhufti. Xaa'uun ammoo biyya inni itti jiru hin dhaqin ka fagoodha. Ka keessa jiruus achirraa baheen deeminii jedha nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Bakka inni jiru nama kiyyaa bakka san jira jetteetis hin dhaqinii. Yommuu ganda ati jirtu keessa dubbiin sun akkasii sun dhufte isa san sodaaf jecha ganda irraa baateen fiiginii hoggaa fiigde na duraa fiigdee dalagaa tiyyaa tun naa of fideeti na dheeysitee eessa baataa jiraa sumaawuu ganda nama gandaa fe dura si ka gandaa bahee fiige san balaan fuutii. Si ka ganda irraa bahee fiige san dura balaan fuutii jechuudha. Warra isarra kaatee isatti hirkatu Rabbi nu haa godhu. Warra isarra kaatee isatti hirkatu Rabbi nu haa godhu. Warruma isa sodaate hagartee makluuqa warra sodaatu Rabbi nu godhin. Tun bar waan inni fide isa sodaatuu dhabnee waan inni fide sodaatuun dogoggora gurguddaadha jechuudha. Sodaa isaa Rabbi nu haa kennu. Sodaa isaa Rabbi nu haa kennu. Iimaana isaa Rabbi nu haa guutu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.